Waa malee biyya kasofiin nagaan dhabuu, wama gaariif arguun dhaga'uu dadhabuun. Kun dallansuu Rabbiiti umaa shakkiin qabu, jeequmsaan marfamne tasgabbaa'uu dhabuun. Caamsaan nutti bu'ee rooba nurraa qabuun nu biraatu hin dabine samiin nutti hin dhabu. Waa malee nun qabu rakkinni dachaani ilaahii keeti galanni. Waa malee samaa'iin rooba nun dhorkanne rakkoon dachaa ture garuu hin dubbatamne. Haalli bara dabre keessa dabarfanne biyyi nagaa dhabee tasgabbiin arganne nageenyi nu deeyse bakka dhaqe dhabne. Karaa tokkoon rakkoo nageenyaa mudanne gama biraatiin hongeef saaxilamne martinuu waa malee nurratti hin argamne dallansuu Rabbiiti waan shakkamuu hin qabne rakkoon nu mudanne bitaa fi mirgaanii ilaahii keeti galanni. Sababa jallataa balaan babal'ataa Rabbiin hin jarjaru yeroo namaaf laata. Gaafa qabe garuu qabaan isaa nammaata. Adabni Khaaliqa waa hedduu qabaata. Dhukkuba argamee hin beekne fa'aa jiraata. Biyya nagaa dhabaa tasgabbii fagaata. Dinagdeen raafamee jireenyi jabaata. Waraanni baay'atee bakkayyuu wal nyaata. Yookaan roobni badee caamsaatu hammaata. Martuu ta'ee jira garree fakkaata badiitu baay'atee roobni ardii baqata. Balaan jallataaf dhufe biyyatu baadhata. Ragaan dhiyeeffadha dhagahaa ummata. Seenaa Nabi Muusaa keessa waa dubbata. Banii Israa'el keessatti waa mul'ata. Rakkina ummataatiif waan ta'e sababni ilaahii keeti galanni. Bara Nabi Muusaan ergaman keessatti hajiraatu nagaa Rabbi isaan irratti. Hongeen bu'ee Banii Israa'el irratti Nabi Muusaan biyya waammata walitti. Rabbiin kadhachuudhaaf yaa'anii lagatti. Walgahee dhaabbatee dhiiraa fi dubartiin 70,000 jedhu lakkoofsatti. Loowwan haadhaa fi ilmoo fageessan walitti. Gamaa fi gamanaa walitti marratti balaa karraa kaasuu fi mataa Rabbitti. Kadhataa oolanii dide waa tokkitti roobuu miti duumessaa'uu dide lafti. Muusaan shakwaa dhiyeeffate Khaaliqitti. Rabbiin himeessatti waan hin qeebaliniif ilaahii keeti galanni. Sababa isaa himeef mootiin ardiif samaa ummata kee keessa jira jallaan namaa. Waa balleessaa ture waggaa 40 isa of keessaa baasii roobni siif argamaa Nabi Muusaan dhaqee lallabe ofumaa. Yaa namticha Rabbiin siin jedhee akkamaa biyyi sababa kee maaf hongeedhaan dhumaa itti yee dadhabee ba'uu dide homaa. Yoon abbaa ta'e baruuf hedduu namaa eeguun dhabu garuu waan baane tasumaa. Osoo manni hin bahin mootichi aalamaa rooba gadhiisee fi gammade hundi namaa. Wanna waan kana sitti dubbadhe yaa jamaa. Balaa yoo argama jallina sababni ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbi Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksite nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbi Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksite nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Osoo namtichi hin baane roobni dhangala'e samiin gadi dhiisee dachii waliin ga'e. Abbaan yakkaa hin mul'anne eenyuun akka ta'e beekamuu hin dandeenye ta'us haajaan ba'e. Dubbiin kun Nabi Muusaatti gaafii ta'e. Rabbi isaa gaafate maaliif akka ta'e himeef Rabbiin namtichi biyya keessa taa'e badiisaa ta'uu bannaan Rabbi isaaf dhaga'e. Kanaaf roobni roobe ardiin qabbanaa'e. Badiin ilmaan namaa yoo hanga fedhe ta'e toobannaan isaadha gooftichi ol ta'e. Wannan kana haasa'eef yaadannoo fanii ilaahii keeti galanni. Muusaan akkanatti hin dhiifne dubbii sana, namticha badiinsaa ta'e hunda kana, nama ta'uu isaa qeebalamteef sana. Na agarsiisi jedhee Rabbi isaa gaafannaan, qulqullaa'e Rabbiin mootichi olaanaan. Akkas jedheen gaafii Nabi Muusaa sana. Hanganni waa balleessu waggaa hunda kana dhoysee narraan gahee jedhee yaana mana. Har'anni toobatee gara kootti dhufnaan, maaliifan dabarsee har'a sitti kenna jedheen Rabbal alaa nus waa barannaa. Gabrichi badiisaa amaneetti dhufnaan, dhoysee irraa qeebaleef mootichi olaanaa. Sataree Mawlaanaan isatti dheeysinaan, ilaahee keeti galanni. Akkas nama satara mootichi aalamaa, seenaa kanarraa waa hedduu baratama. Badii yoo baay'atee biyya turaafama. Balaan sababa jallinaatiin argama, Rabbitti deebinaan namaaf araarama. Yakkamaan toobannaan biyyi baraarama, kanarraa waa baruun nurraa barbaadama. Si kadhanna Rabbii gooftaa khalqi namaa, ati nuuf qajeelchee qilleensa uumamaa. Irhamnaa yaa Rahmaan arjoomaa keetiin, ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani. Yaa gooftaa tiisitee anu geesse har'aani, ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani. Yaa gooftaa tiisitee anu geesse har'aani, ilaahii keeti galanni. Yaa obboleewwan, ergaa kiyya naa dhageessu, wannan nafsii kootiif isinii dhiyeessu. Haalli bara dabree waan nama yaaddessu, waan tolu nagarsu, waan gaariin nageessu, baaftuun keenya Rabbiin kadhachuu jabeessu. Rabbiin kuduraa isaatiin nu haa tasgabbeessu, hojii gaggaariidhaan isatti of dhiyeessu. Akka Rabbiin balaa nurraa qabbaneessu. Yeroon kun kan namuu keessatti of sirreessu, khayrii tattaafachuun waanuma dandeessuun. Waan nuun tolle Rabbiin nurraa haa fageessu, rahmata isaa keessaa nu haa tasgabbeessu. Nurraa haa gaggeessu waan nuuf hin tolini, ilaahii keeti galanni. Rabbiin duwwaa namarraan kaa'u rakkina. Of bira barbaadu dadhabuun hanqina. Yoo rakkoon argame qofa maaf gaddina? Wanni balaa biyyatti harkisu jallina, bara dabre wanni mul'atu bal'inaan. Zulmi uummata nagaarra gaa'uun argina, kun dallansuu Rabbii ta'u maal shakkina? Itti gallameenya booddeensaa salphina, gocha dirree jiru nu moggaa marsina. Kottaa gariitu inni abbaadhaaf galchina. Nuti kuma argina dachaadha zulmiin, ilaahii keeti galanni. Garee durmuutannoo qabu waa jeeqsisu, jarri loowwan jaraa nurratti dheechisu. Fakkeessuuf tokkummaa kijibaa weeddisu. Qawmii jaarraa tokkoof cinaa nu roorrisu. Kaayyoo qaban dirree baanii beeksisu, sirna abbootii jaraa nurratti deebisuuf. Tattaaffiitti jiru garuu immoo hin deemsisu. Hin dhoyfanne ofiif himanii beeksisu, akkuma dur har'aasee waan jarri gaggeessu. Hangargaa turre qofaa kan hin siyoteessu. Lubbuun namaa jara bookee ajjeesuun geessu. Cokkaa wal gurmeesse deemee waa balleessu. Jara wajjin biyyi nagaa argatteen teessu. Gocha nama hammeessu haraamummaa isaanii, ilaahii keeti galanni. Hongeenis nageenyi sababni dhabameef sababa ta'uu malaa wanni hojjetame. Zulmii bara dabree keessa raawwatame, nama lubbuu qabu harkaa miillidhame. Qoraan funaaname, gaaziin itti namme, ibiddi ilmoo namarratti qabsiifame. Viidiyoo waraabaa gubame, ajjeefame, baargamaa miti asitti hojjetame. Maal qabatu silaa namarraa dhoyfame? Rabbiin hin jarjaru, kanaaf jiraatame. Rakkoo yoo maragame yookaan gocha isaanii ilaahii keetti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keetti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keetti galanni. Waan akkasiitu rakkoo argamsiise laata. Kana jiru nagaan akkamiin dhiyaata taateen bara dabree hundi isaan hammaata. Jibbaan nuuf qaban daangaa dabree fakkaata ilmoo nama ajjeesee mataa muree baata. Ganda ofii geeffatee dhiichisee maraata viidiyoo waraabaa olii gadee kaata. Osoo madiina ta'e reefki kabajaa qabaata. Waan ofii duniyaa irratti hafutti fakkaata bakka inni sun dhaqee dhaqumaaf jiraata. Diinummaa sabummaa kana hunda fagaata kanaa jira nageenya akkamiin jiraata. Bishaan dabruuf ka'ee jedhanni hammaata haala ammatti jiran kanuma fakkaata. Guyyumaan xiqqaata deema yaadni isaanii ilaahii keetti galanni. Gochi kun nuuf ragaadha waan dura hojjetame uummata sabummaaf amantiin dhiitame seenaa bara dheeraa wanni raawwatame ammaaf gadi hin baane maleetu baafame sichi qoratamuu qabatti yaadame boru waatu irraa hafaa yoo har'a dagatame haala uummanni keenya duritti azzabame suukanneessaa kufa jira awwaalame waan dur ta'eef ragaadha wanna irra hojjetame. Boruu meedaatti maaltu akka raawwatame bakka ulamaan dhibbi meeqatti qalame dirree uummanni kumaatamni itti ajjeefame. Uummanni jalan qofaa loleetti dhume kanneen harkaa miillee harmirraa cirame godaanni isa seenaa taa'ee awwaalame. Kun yoom wallaalame akka wallaanamini ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Zulmiitu baay'atee samii nutti guuse hongee fi mashakkaa biyya irratti buuse Rabbiin hin jarjaruuf hangas nu tursiise yaa waan hojjetamuutu Rabbiin gabbaase kaleessa hangarraatu seenaan gabaase zaalima ilmaan namaa dhiiga dhangalaase kaan ajjeesee fixee lafee lafa kuuse kaan barbaanne dhabnee bakkuma inni buuse nyaatee nu daguuge kuufee nutti yuuse ba'aa nurra kuuse dhiibnee jaallallaani ilaahii keeti galanni. Namni yoo amantii hin qabne waan sodaatu bora akkamiin ta'anumaatti hin fakkaatu. Ardiin rabbii bal'oon martuu irra jiraatu. Osoo afaan qabaate waan inni dubbatu maal ba'a jedha laata waan gubbaatti taatu. Akka jarri garaa nurratti jabaatu roorroo naannoo walloo fullaggatti taatu waan dursaa tureef ragaan dhiyaatu. Dhiiga uummata nagaa jimlaan dhangalaatu manni itti gubame maatii ilmaan baatu. Gariin dirreetti hafee hin qabu waan nyaatu. Innumti mul'atu akka inni ulfaatu yoo namni dhokate maal akka fakkaatu. Kanaa jiru nageenyi eessaan jiraatu. Martinuu bor fuula Rabbiitti dhiyaatu numa dhufa guyyaa waan facaase nyaatu. Rabbiin dhoksuun taatu ni beeka gocha isaanii ilaahii keeti galanni. Asitti waan wal yaadachiisuun dirqama. Nabiyyicha Rabbii ergama alama. Salawaatu Rabbii wasallim tasliima saantu nu barsiise sadarkaa namoomaa. Uumaa Rabbii keessa wanna akka ilma namaa. Kabajamuun jiru gaafadhu ulamaa walaqad karramnaa banii aadama. Kabajne ilma namaa kan jedhe Rabbuma. Hattaa fayyaa miti du'aa kabajamaa ragaan dhiyeeffadhaa dhagahaa yaa jamaa. Gaaf tokko tuutahan rasuulli alama sallallahu alaihi wasallam. Janaaza Yahudaa baatamee tadeema kaanii dhaabbatan kabajaa namooma. Rabbuma kabajee kanaaf eeggatama. Ergamaa lamaatu nu barsiisanii ilaahii keetti galanni. Seerri Rabbii qawwaa hundittiin teeyfamu adaba jireenyaa waan inni nuuf himu. Namaa miti bineensi biddaan hin gubamu gubuu miti seeraan malee hin ajjeefamu. Hattaa beeyladaayyoo nyaachuuf galatamu dhorkamaadha billaa biratti hin qarfamu. Bakka siin hin agarre akka fageeffamu eeggachuun dirqama waan burgaafatamu. Kotte duudaan humnaa olitti hin fe'amu hidhanii rakkisuun waan akkaan dhorkamu. Hundaaf seera kaa'ee akka eeggatamu. Namni Rabbiin beeku milkaa'u haajomu dirqama waan maraa of eeggataa deemuun. Dirqama waan bora gaafatamu har'a of eeggachuun ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti yaa Rahmaani. Gooftaan geesse har'aani asi galanna yaa Rabbi maani nu kenni milkii biyya lamaani. Faaruun keeti Rabbi Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Osoon dubbii kiyya xumureen dhaabbanne ergaan qaba dhaamsaa dagatamuu hin qabne. Bara dabre yeroon geef saaxilamne qabna ummata gaarii Rabbitu nuu kenne. Wal bira dhaabbate waan Rabbi isaaf kenneen. Waan qabuun gargaaree hamlee waliif kenne yaa Rabbati kenniif waan fuudhameen dhufne. Jara walii kenneef kenni yaa Rahmaani ilaahii keeti galanni. Obboleewwan ergaan kiyya sinaa ga'u warri fagoo dhiyoo martuu haa dhaga'u. Ummata gaggaarii tumsa waliif ta'u. Kan rakkina waliitiif yaadu yaadda'u kan rahmata waliif godhu waan danda'uun. Rabbitu nuuf kenne galanni isaa ga'u. Tika rahmata isaa jala sinaa ga'u. Barakaa umrii keessan keessa nuuf kaa'u. Dhibee keenya beekaa Rabbi nu haa dhaga'u. Khayrii anni martuu fiixaan nuuf ba'u rakkoon biyya lafaa kun nurraa ka'u. Warra toltuu hojjetee dhalootaaf ol kaa'u. Gamtoomsee tokkoomsee muraadaan nu haa ga'u. Uummatarraa bor milkaa'u ta'uu kajeella Rabbiin ilaahii keeti galanni. Namni keenya qaama walirraa fagaatu kan yeroo rakkinaa lubbuu waliif laatu. Qabna uummata gaarii khayriin agadatu waan Rabbi isaaf kenneen toltuu kassabatu. Yaa kan rakkoo walii gamtoomaan baadhatu Rabbiin rakkoo keessan biraa dhaabbatu. Waa milkaa'e namni boriif dhaabbatu. Waan qabu kennatu kennu Rabbiin kenninaani bilaahii keeti galanni. Uummata waan qabuun dhaabbatee wal biraa nuuf kenne ilaahiin dubartii fi dhiira jedhee ba'da Rabbii numa waliif jira. Xiqqoo qabu kutee kennee walii biraa rakkatus rakkina qooddatu walirraa. Yaa Rabbati kenniif qabeenya keetirra ati nu bal'isiif addunyaa fi akhiraa. Yaa gooftaa nu geesse har'aan arjooma keetiin ilaahii keeti galanni. Waan jabaate Rabbiin nurraa laaffisu taqwaa fi imaaniidhaan ol nu haa taasisu. Obboleewwan dhibeen namooma yaachisu. Kanneen waliif gumaachuu waan barbaachisuun dheebotaa obaasee beelaa nyaachisu hojii khayrii irratti nu haa sabachiisu. Waliin nu qubsiisee nu haa gammachiisu. Milkii biyya lamaa waliin nu haa dhaalchisu. Gamtoomsee tokkoomsee wal nu haa taasisu. Ummata gaggaarii Rabbiin haa baay'isu. Geeba dhangaa kiraa waliin nu haa nyaachisu. Inni nu haa dhaalchisu milkii duniyaa deeni ilaahii keeti galanni. Hedduu qaba Rabbiin nama ummataaf yaadu bakka fedhe taa'ee dhibee ummataadu kan hanga humna isaa furmaata barbaadu jezaan nama toltuu taabbatuun badu misqaala zarratiin tolle xiqqoon qabdu hattaa waa qabaattee kennachuu dadhabdu. Warra kennee wal qixa qalbiin illee yaaddu yaa kan rakkoo uummataa ta'eef hirriba dhabdu toltuun ati hojjettu yaaddu bu'aan dhabdu mindaa kan kee nabdu siif kenna Rabbiin ilaahii keeti galanni. Dubbii koo xumuree akkan keessaa ba'u daammadeen gabaabsaa namuu dhaga'u. Ummata walii birmatu waan danda'u kunis kenna Rabbiiti malee duwwaan ta'u Rabbiin nu haa taasisu warratti milkaa'u warra amantii adda addaa hordofuu hundaa'u dhaamsa kiyya Rabbiin jaraan naaf ka'u warra amantii adda addaa hordofuu hundaa'u kanneen rakkataa gargaaru waan danda'uun kophaattaa min jedhaa waanan jechuu ka'u karaa ofii jaallatu Rabbi sinaa kaa'u. Inni argaa dhagahaadha ragaa naaf ta'u ergaan koo sin hunda bira naaf ga'u Rabbiin nu haa dhaga'u rahmata isaatiin ilaahii keeti galanni. Yaa Rabbi nu laaffisi waan nutti jabaate sodaa kee nuu kenni sun taanaan nuuf taate waa milkaa'e namni Rabbi maana laateef namni toltoo hojjechuuf duniyaarra jiraate waan danda'uun rakkoo walirraa hirmaate. Nastaa'ee akhiraatti mana isaa jaarrate baankee rabbal haalaa biratti kuufate galaa galan qabne ol kaa'ee tuullate warra xiqqoo kennee waan guddaa buufate Rabbi nuuna jedhu naaf jecha kuufate akka ummata gaarii taariikni dubbate. Ummata addunyaan bu'aarraa buufate nu taasise yaa Rabbi warra waa hubate warra bor yaadate taabbatu sanee ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbi mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksite nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbi mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksite nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni.